Hello, bo Milo Urgesa, bo Bolesa, bo Batte Urgesa, kani tibbana, wakin engad ajje fameda. Me amma gara ma kettane bilbilati jira. Akkam atitti, akkamitti, bo Batte Urgesa, akka ajje fame, maltu ragae, maatine da argitani, maltu ta'e kanjidu. Mee jalqabaa kaasitii mee nutti himi Battee Urgeessaa yoom maqee ga'ee wanti kun yoom irratti raawwatame sanarraa kaanee waan jiru hundumaa mee nutti himi. Hayyee, maqaan koo akkuma dursitee ati kaafte Miiloo Urgeessaa jedhama. Obboleessa Qotisuu Sadaffaa Obbo Battee Urgeessaa kan hin gadda magaalaa Maqqee iddoo dhaloota isaatti dhufee wareegameeti. Obbo Batteen egaa maatiin isaas jireenyi isaas as ture. Xinnaatu waa guddatu maatii isaa ittiin jiraachisu magaalaa kanaa qaba ture. Isuma laaluu fi maatiis gaafachuuf egaa iddoo jireenya isaa Finfinnee laga xaafoo irraa kan ka'ee dhufe. Egaa Maal qabaa laaluu dhufee? of eeggannoo isaaf jecha guyyaa dhufu yeroo baay'ee naasa'u ture. Garuu amma informeeshiniin qabuun guyyaa wiixataarraa jalqabee akka as turetti kana ture. Mee batteen gara maqii maal qabeenya qaba jette? Maaliif achi deddeebi'a? Qabeenya hamma kana jedhamu osoo hin ta'in waanuma lafuma maatiin qabu irratti kuduraa fi muduraa xiqqoo kana wayii akka maatiitti oomishna. Isuma laallachuuf egaa kan dhufe maatiis moo akka maatiitti gaafachuudhaaf haati isaas haati keenyas as jiru waan ta'e. Meega amma yeroo baay'ee akka duraan haasofnetti si yeroo dhufee hoteela qabateeti achuma deemaa seeftii isaatiifis iddoo jijjiirratee naan jettee turte. Hoteela qabate sana maaltu ta'e? Mee amma dhumaatti waan jiru nutti hima. Hoteela sanitti wanti ta'e egaa inni ciisichumaaf deeme. Hoteela sanii garuu baasanii halkan sa'aatii 6 naannoo daqiiqaa 20 tarkaanfii itti fudhatanii hoteela yookaan peensiyoona Abbabaa Giraazmaas jedhamu naannoon isaa maqaan addaa Nook naannoo jedhamutti kan argamudha. Achi baasaniit egaa halkan akkuma siin jedhe halkan sa'aatii 6 naannoo daqiiqaa 20 tarkaanfii suukkanneessaa dhalli namaa otoo nama laaluu nama irratti fudhachuu hin dandeenye godhuu hin dandeenye godhanii ajjeesanii bineensi akka nyaatutti haala mijeessanii naannoo balfi raqni adda addaa itti gatamu naannoo bineensi itti baay'atu itti gatanii biraa deeman. Mee sana dura hosteela kana kan fuudhanii deemanii namoota meeqa ta'uu uffanni isaan uffatan wanti isaan dubbatan maal ture wanti dhageessan jira? Egaa achi fuudhanii yoo deeman ammatti maaltu akka ture nama meeqan fuudhanii akka deeman hin dhageenye. Garuu warra riseepshinii irraa kan informeeshinii fudhanne achi buluusaa dhuguma achi buluusaa garuu meeshaa qabatee hin dhufne qodaan inni qabatee dhufe hin jiru jennee yoo gaafannu hin jiru akkamitti bartanii jennaan. Maalifin qulqulleessitoonni keenya yoo qulqulleessan meeshaa homaatuun arganne kana kan jiru nuun jedhanii ragaa kana nuu kennani. Kanarraa kan hafe ragaa biraa waardiyaa argachuu hin dandeenye. Kanaaf haala kamiin nama meeqaan
eenyu akka fuudhee achii bahe kana ragaa argatuu hin dandeenye garuu eega fuudhanii iddoo ajjechaa isaa geessanii booda kan taateen kun yoo ta'u dhimmuma biraatiif namoota socho'an maaliif naannoon isaa naannoo akka baadiyyaatii beelladatu jira. Beellada san immoo waraabessi attaak yookaan bineensonni adda addaa attaak jalaa godhuudhaaf yoo yaalii yoo godhu isa gachisiisuudhaaf warra asii achi fiigantu informeeshinii kana nuu kenne paatrooliidhaan akka dhufan paatroolii san ibsaa sirritti dheeressanii akka isaanitti ibsan eega ibsaa kana itti ibsanii booda ammoo warroonni kun ofii isaaniitis naanii bakka qabatanii wantoota san akka itti akka hordofaa turan informeeshinii kan nutti himani. Hordoffiiuma isaanii kanaan egaa taateen kun jalqabaa ka'ee hamma dhumaatti hamma isaa ajjeessanii deemanitti ragaauma isaan nuu kennan irraa ka'ee yoon sittimu paatroolii gubbaa nama afurtu ture lama keessaa ba'anii humni hidhate kun jechuudha. Inni tokko immoo ajaja keessaa dabarsaa ture jedhanii makiinaa keessaa kana makiinaa keessa taa'ee afaan oromootiin ajaja dabarsaa ture jedhanii. Makiinaa akkamiiti? Makiinaa kana egaa reenjariidha jedhanii. Reenjariin kun keessaa kam akka ta'e egaa addaan baafne. Mee iddoon itti isa ajjeesan kana rasaasa hedduun akka ajjeefamedha. Iddoo balfaati kan jedhudha. Otoo namoonni sun arguu baatanii carraa maal ta'a reenfisaati? Lammata immoo erganni ajjeefame inni galgala reenfi kun kan argame bariitu isaati jechuudha. Mee waan kana nutti himi. Ilaaliga hammeenyi isaanii isa kanadha kan baay'ee adda isaan godhu ajjeechaa irra darbee egaa ajjeesanii booda yaanni isaanii kaayyoon isaanii bineensi akka nyaatee awwaalchuma guutaatillee akkan argan akka qaana'u maatiinis akka qaana'u dimooraalaayizd akka ta'u haamileen akka cabuudha kaayyoon isaanii ajjeesanii bineensaaf laatanii deeman. Waaqni isas gargaaree gootummaa isaas akka kanaan akka ibsamuuf yoo barbaadu garuu namootni naannoo sana jiran bineensa irraa eegaa bulanii ganamaan isa qaqqabsiisan. Ganama saagaa eenyutu dura dhaqee? Poolisiin akka dhaqeedha kan odeeffannoon jiru. Dura eenyutu dhaqee argee maaltu ta'e ganama sana gaa? Egaa nuyi akka maatiitti baay'ee illee taaneeti kan achi geenye karaanis dheeraa ture iddoon jirru irraa iddoon inni itti du'e baay'ee gargar fagaata. Garuu namootni naannoo sanaan sababa hojiitiif socho'an arganiiti maatii nama nu beekuu danda'utti bilbila bilbilani nuyi garuma akkuma informeeshiniin kun nu ga'een egaa. Hiiknee yoo dhaqnu namootni achi turan informeeshinii kana nuu kenne poolisoonni dhufanii suuraa kaafatanii qalawwaa jaha kan ittiin dhahame rasaasa inni ittiin dhahame lakaawwatanii naannoo sana akka turan yoo nu achi geenyutti immoo birmannaan uummataa baay'ataa ufuu isaa arginaan yaa amma kunis tilmaama keenya hookarriin ka'aa yaada jedhurra. Ta'anii dhiisanii deeman silaa akka qaama seeraatti akka qaama dhimmi kun ilaallatutti maatii wajjiniin gargaarsa godhamuu godhanii reenfa san qabatanii gara hospitaalaa deemanii waan barbaachisu godhu turan. Garuu kun egaa kan mul'isu mootummaas ta'ee qaamni biraa waan kana ilaaluu danda'us akka hin jirretti mootummaanis akka hin jirretti nu argisiisa. Maalifin even sana boodallee taatee kana namtichi kun gootni kun du'uunsaa isaaniiyyuu miidheera utuu beekanii achumaa boodallee dhufanii nu haasofsiisu turan utuu dhuguma waan kanaa fedhii qabaatan dhuguma mootummaa ta'anii
otuu jiraatanii waan kana godhu turan garuu gochuu hin dandeenye. Kanas isaan dhufanii manattillee dhufanii namni qaama seeraa tokko dhufee nu gaafatee hin jiru. Nu wajjiniinis karaa dheeraa deemnee dhufne reeffa san qabneeti magaalaa dhumaa hamma dhumaati kan deemne. Kana gidduuttillee namni tokko maaltu ta'e maaltu uumame jedhee namni nu gaafatee hin jiru. Kana ture egaa taateensa. Mee ture. Iddoonni silaa bulu hoteela iddoonni fuudhanii fi iddoonni itti isaan baasanii itti ajjeesan ammam walirraa fagaata? Iddoon isaan itti fuudhanii itti ajjeesan kiiloomeetira 2 ta'a. Hayyee egaa ganama isaa poolisiin dhufee waan hojjetu hojjetee qalawaa jettee jahaansaa fudhatanii deemanii sana booda hin deebine. Reenfadda argattanii booda reenfa sana daffutanii booda hospitaala geessitanii akka qoratamu yaaliin gootan jira yoo ta'uu baate maaliif? Yaaliin goone hin jiru. Akka maatiitti rifaatuu guddaa keessa jirra. Maaliifin kan wareegame nuyi akka maatiitti. Uummata Oromoo jalaa moo akka sabaatti kan wareegame namni dhaga'u hunduu rifaatuu kana keessa ta'eeti. Moorgaa waan kanarratti fookasd ta'ee kan alaarte sila maatis gochuu danda'u qaama seeraa kana ture. Nuyi gaafooftuu rifaatii kana keessa jirraa. Rifaatuu kana keessa taanee immoo waan kana hunda tartiiban yaadannee akkamitti gochuu dandeenya? Kana utuma moo gochuus dandeenye haalli isaa baay'ee ulfaataadha. Maalifin haalli jiru haalli amma jiru kana duras ta'aa ture waan baay'ee nama sodaachisu waan abdii nama kutachiisu waan ta'eef kanarraa gaa tilmaama keenya taane wanti kun hookkaruma biraa nutti kaasinnaa laata. Jeequmsa biraa nutti fidinnaa laata. Du'a gootaa du'e kana baaliyuun jalaa dhabsiisuun naa laata. Shakii jedhurraa kan ka'e kana gochuu dandeenye kanatti jiran siin jedhe. Gara maatiitiin yeroo baay'ee hin dhufin akka jettanii hin dhagahama. Yeroo garana hin dhufin sababa seekuriitii naannoo sana jiruun jettaniin batteen maal jedha ture? Bateen egaa akkuma isin baay'een itti beektanidha. Nuyi akka maatiitti beekna. Isin immoo nu caalaa beektu. Ijjannoo inni qabuuni, murannoo inni qabuuni, haasaa inni godhuuni. Egaa kanarraa ka'ee yoo nu isa sodaachisullee yaannu lubbuun koo lubbuu guyyaa guyyaan uummatni Oromoo wareegama itti kafalu dhalli Oromoo itti du'aa ooluun olii miti. Maatii qabdaa yoo jennuun maatiin koos kan dhalli isaanii guyyaa guyyaatti irraa harcaa oolu oromummaan isaanii oromummaa ta'ee kanaamoo oromummaa ittiin sodaadhu ta'uun qabu. Hiriyeen ijoollee koos hiriyee dhala Oromoo ijoollee isaanii irraa guyyaa guyyaatti sababa malee balleessaa malee du'aa oolan sanirraa addaa miti. Inni kan jedhu deebii deebisa. Kanaaf immoo maal qabna reenu? Deebii hin qabnu. Uma callise. Kana waan sakkii gochuullee hin barbaadu. Tiraanispoortiin inni fayyadamullee tiraanispoortii uma paablik namni uummanni baadiyyaa fi uummanni magaalaa itti fayyadamudha. Yoo baay'ate baajaajillee immoo hin fayyadamu. Dhimma isaatillee fixachuudhaaf bakka tokkoo gara biraa yoo deemu miila isaatiin socho'a. Maalifin egaa dhugaa qaba dhugaatu na bira jira jedhee waan yaaduuf kana hundaa onnate garuu egaa maal gadheetu nama galaafataa ture. Gadheen garuu galaafate. Mee egaa akka dhagahamaa jirutti guyyaan awwaalchisaa guyyaa har'aa kamisa akka ta'eedha. Kan inni otoo jalqaba irratti yeroo haasofnu nutti himte tarii warra nu dhaggeeffatuuf
guyyaa kana sirriitti himtee iddoo isaas himtee namoota dhufuu danda'anii fi kaan kaan immoo maaliif ariifatanii kan jedhan illee jira. Kanaafis sababni isaa maal akka ta'e nutti himuu dandeessa? Egaa kun ariifannaan sababootuma rukuttaan qaama isaatirratti ta'ee jiru baay'ee hammaataa fi jibbisiisaa ta'erraa kan ka'edha. Maalifiin rasaasaan mataasaarra baay'ee dhaame, cinaacha isaarras akkasuma iddoo baay'eedhaan dhiiga dhiigni keessaa yaa'a. Kan egaa akka maatiitti yoo teessee ilaaltummoo baay'ee ulfaataadha. Baay'ee moo dhamuma si yaaddessa. Maalfi tasgabbiin argatu, keessi kee boqonnaan argatu. Maatiin immoo kana akka maatiitti yaadaga dandeettii ittiin obsu, ittiin waa yeroo dabarfatuu danda'u. La akka gootummaa isaati bahaadhii akaabaa kibbaa wal dhaggeessisee sirnuma awwaalchaa kabaja guddaa qabu wayiiti sila gaggeeffamuu kan qabu. Garuu isaan godhuuf egaa xinnoo haalonni ammaas jiran akka maatiitti waan ulfaataa ta'e awwaalcha isaas asuma godhuu filanne. Dabalataan immoo waadaa'uma inni haadha manaa isaas galfateedha. Maalifeen dhumni kan koo maqii ta'uu qabaa, iddoo madhalootaa kootti awwaalamuu qabaa waadaa jedhuun galchisiise. Kanaaf waadaa isii kana isaa kana nyaachuu hin danda'u, dirqamaa asumatti awwaalamuu qabaa yaada jedhu waan dhiyeessiteef. Kanumarraa ka'ee gaafa sa'aatii 6 magaalaa Maqee waldaa kiristaanaa masarata kiristoos jedhamutti awwaalcha isaa gochuuf murteessine kana kan. Mee gara maatii isaatti haa deebinu. Bobattee urgeessaa ijoollee meeqa qabaa? Achumaanii egaa ijoolleen kun gargaarsa barbaadu. Maatii kana, maatii isaa dirree irratti faca'e kana innillee tokkichaaf du'e uummanni gargaaruudha barbaada. Attamitti gargaaruu danda'u? Kanaan mee finnagaa. Dhugaadha. Ijoollee 4 qaba. Abbaa ijoollee 4 garuu waa'een isaanii isa yaaddessee hin beeku. Otuu isaa yaaddessee hin sodaata ture. Dhugaa dhiisee harka maratee mana isaatti deebi'ee jireenya kunaa wayya jedhee filata ture. Inni garuu shakkii akkasii, sodaa akkasii keessa isaa waan hin turee fi maatii isaas kanaga. Hireen ijoollee Oromoo, hireen dhala Oromoo qaqqabe, ijoollee kootis yoo qaqqabe kanaaf inni ajaa'ibaa miti kan jedhu murteeffatee dhugaa irratti cichee ofirra darbee silaa qaamuma mootummaa jedhu kanayyuu isaaniif iyyuu fayyadaa ture. Isaaniyyuu waan afaan isaaniitii onnee qabaatanii dubbachuu hin dandeenye dubbataafi ture. Kana egaa gargaarsi hin barbaachisaa garuu karaauma seera qabeessa ta'een, karaa sirrii ta'een namoota dhuunfaa gamaa gamanaan dhuunfaan akka socho'an osoo hin ta'in karaauma ofishaal ta'een keessattuu karaa waldaa Maccaaf Tuulamaa kanaan utuu ta'ee yaada jedhu qabnaa. Yoo gargaarsis kan dhufu ta'e maalifin rijeekt gochuun hin danda'amu. Innis maal qabaa? Sabuma kanaaf qabsaa'ee, sabuma kanaaf du'ee, sabuma kanaaf lubbuun isaa amma jirtuttis qoma dhiibee uummatuma bal'aa kana abdateeti. Qoma dhiibee dhugaa qaburratti cichee ofii isaatii otuun jiraatiin kiisii otuun qabaateen nama danda'u gargaaree kan hin qabne immoo kadhateefi yoo danda'e gargaarsa barbaadeefi numarraa jalqabee maatii isaatirraa jalqabee hiriyoota isaatiif namoota waa gochuufi danda'u hundaaf godhaa ture. Kanagaa kanatu jira. Gargaarsi yoo argama ta'e karaauma paabliik ta'een, karaa seera qabeessa ta'een, harcaatii fi faffacaatii malee kuma nama siin jedhe kana otuu
karaa isaaniin deeme kan jedhu maatii wajjiniinis mari'ataa turre haadha manaa isaa wajjiniinis. Kanaan achiin jedha. Tole miloo urgeessaa obboleessa obbo Baatii Battee urgeessaati. Hangama kiyyaan amma fixe wanti nu hafe jettu wanti uummatatti dhaammattu yoo jiraate akka obboleessatti carraan kunooti. Ayyee galatoomii carraa kana naa kennite jajjabeessuu keessaniif isinis akka miidiyaatti baay'ee galatooma. Uummanni Oromoos kaabaa kibbaa bahaadhiyaa kan biyya alaas kan biyya keessaas hundi isaaniitu nu bira dhaabbatanii nu jajjabeessanii sagaleedhaan waan qabaniin haamilee nu ta'anii yeroo gaddaa yeroo cimaa kana yeroo ulfaataa kana nu wajjin ta'anii dabarsuu warra yaalaa jiranii uummatuma Oromoo hundaan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa jedhaanii galanni keessan egaa bilisummaa obboleessi kiyya hangaf Battee urgeessaa amma biyya lafaa kanarra jiru qabsaa fi ture itti dadhabaa ture isinii haa ta'u bilisummaa san isinii haa ta'u ulfaadhaa isinis nu jajjabaadhaa jedha galatooma. Teessee galatoomii dargaggoo miilloo urgeessaa. Obboleessa obbo Battee urgeessati. Egaa nutis akka OMN'tti maatii, fira, hiriyoota isaa, warra dinqisiifatoota isaa walumaa galatti immoo uummata Oromoo kan inni mirga isaatiif bilisummaa isaatiif qabsaa'aa tureef jajjabina hawwinaa akka maatitti rabbi sinaa jajjabeessu Waaqayyoon sinaa jajjabeessu jedha.